Biraa nyaachise harma gizuma takka takka gizee furtee fa'aa booda luysise malee. Bas harma irraa dhiisu. Kamin dhiista haraami harma dhiisuun. Irraa hin cabne silaa soomani irraa jabeessii fi himaami soomani irraa hin cabne garuutu haanuu suma osoo luysisumaan daddabee yaasiniin daddabee jiru. Luysisumaan irraa dadhabdoo. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftootaa fi kabajamtoota warri Ummu Kaanus hordoftan hundi keessanuu akkam obboleen kee nagee qabdanii fayya qabdanii keessan nagee qabdan abdiin qabaa. Obboleen kee wallaahi ammaan tana guyyaadha akkuma isin laaltanii agartan kana laalaa. Tamaam. Guyyaadha halkanii miti jechuun guyyaadha. Guyyarraa sa'aa 9 ammaan tana xiqqishoo malee sa'aa 10f deemna. Yaasin amma xiqqisho booda hirriiba irraa ni ka'a. Yeroo hirriiba irraa ka'e salaatuuf hirriiba irraa ka'a. Xabaan mana hirriibaa kana dhufee salaata as nu bira rafu malee achi rafa. Garuu hoggunii fi salaata irraa salaatuu deemu hammaama seenee gizee odootee booda mana fincaanii seenee as dhufe jechuun asis salaata. Ani arraan tana soommanni irraa cabee jira xabaan soommanni hin qabu. Garuu inni quba hin qabu akka soommanni irraa cabee jiru. Almiim arra waan hundaafuu akkaan godhu deemu. Hoggunii fi inni ka'ee mana sanarraa sijaajaa fudhachuu osoo dhufee ammaan tana daqiiqa 10tu hafee fi daqiiqa 10 qofa booda ka'eeti jechuudha doota jechuudha. Hanqasuutu anduumii tana niin godha. Tamaam anduumii niin godha. Akka nama soomana qabu jechuudha. Akka nama soomana qabu inni soomana wajjuma hiraabbannee wajjuma rafnee soomanaan qaba qubana qaba. Yeroo soomana hin qabu namni hundi gaafa bakka kanatti akka waan biratti hin fudhanne maaliif dhalaa soomanni irraa caba namni hundi ni beeka. Kun waan dhiiraaf dhalaanis beeku waan nama uffattaniif hin qabu jechuudha bakka kanatti. Akkasii hoggunii fi inni ka'ee udochuudhaaf as dhufee sijaajaa barbaaddisa dhufee an as taa'eetiin jechuudha qofaa hirribaa kana keessa taa'ee akka nama dhokatee nyaatutti anduumii nyaadhaa jechuudha. Akkasii waan inni naan jiru laalaa miin akka ammoo maaliif hin soomanne jeen akka ammoo maaliif soomana dhiste jee lolamoo mu'aadiidha nyaadhu naan jaamoo mee yaada isaa walumaanuu hundinuu ni barra amma deemeetiin anduumii affeelee bilcheessee qopheessee daqiiqa 10 kana keessatti jechuudha as fidadhee taa'a. Hogguniif immoo inni hirriba irraa ka'ee hammaama seene an dhufeetiin anduumii bira taa'ee jechuudha nama nyaatu kaameeraa dhokoeffadhee mana hirribaa kana keessatti akkasii hanqasuu naa hojjetura. Egaa obboleeyyiin kee kun anduumii affeelee sirriitti isin girsa. Kunoo anduumii affeelee viidiyoo kana eega furan boodaan galakkisa leennoo asla warri soomana qabu hedduu jira meeqa asiin kaayyadha. Asittiin dhokoeffadhaa jechuudha akka inni akka waan nyaachuu jirutti fakkaatu as dhokoeffadhee isin as ta'a. Hirriba irraa ka'eeti hammaama keessa jira hammaama mana fincaanii jechuu kiyya seenee odoo jira kaameeraa immoo asittiin dhokoeffachuu yaadaa jira. Sirriitti ni mul'ata. Mul'atu. Egaa kunoo as bootaatti harkaddeetiin jira. Dhokoeffadhee bakka istaaraa duubatti dhokoeffadhee xaaqaa gubbaa kaayee inni narku jechuudha bakka kanatti. Ammaan tana amma deemeetiin akka nama nyaata nyaachuu jiruuf godhe jechuudha achi taa'ee. Niin siellä naannoo. Siellä. Sijaajaa? Sijaajaan barra sin jirtu bar. Akkam ta'e sin jirtu? Edee isatti irra salaattansa? Maaltu hima? Asin jirtu sijaajaan. Laali gaa sijaajaa kan inni waan Bara sin jirtu hin jee bakka irratti salaatan sani. Barbaadeetiin dhabe bara. Maa? Laafa asin jirtu war. Hayyee. Maali nyaanni? Nyaanni indomii. Akkam goote? Kaanus ifin godhe. Akkam kaanus kaanus indomii nyaata? Ee kaanu nyaata ree indomii. Akkam? Indomii ni nyaata kaanus. Soomana nyaachuu jirtaa? Laa nyaachuutu jiruti. Akkamitti nyaachuutu hin jiru dubara? Indomii dila kana nyaata kaanus. Tunu bara indomii abbuma takkaa barbaade bishaan godhatu maa taate. Duuba abbaa takka taatoo si nyaachuu jira bookama. Ana moo nyaachuutu hin jiru hin jira kaanus ifin godhe yaasiin maal taate sa? Akkam nyaachuutu jiru? Yaasiin dhuga feetaami ni hin daddabe yaasiin. Mucaan luusisaa kalaas kaa dubaan firaayin guyyaa guyyaa firaayin nyaadha reeyan. Maal? Akkam guyyaa guyyaa firaayin nyaadha? Akkam nyaadha duuba guyyaa guyyaa? Ansii meer ni nyaadhaan jee gizee gizee leennu kaanus luusisaa meellaanoo ni tun. Akkam sabaran bar naaf hin galle bar. Soomana sirraa cabu maaliif nyaatta qoy? Sabni nyaattu kun maal? Naa hin cabne soomanni. Naa hin cabne. Gammatti nyaatu jira ni daddabe yaasii soomanu. Ayo osoo soomanni sirraa hin cabin akkanutti dadhabda? Mucaan Silaa dhugaadha sammati. Naraa dhugee na dhugaami. Oggunni as keessaa na dhugu kan onneen tun na harkifatte haraami. Yaa fi nurraa dhiisi gamaa dubbisu gara isa nu duratti hin nyaatin soomana afaan ni qabna nuti. Dubba xayyib haa dubbu maali yoo nyaadde. Asiin natti ol seeni malee dura deddeesii dhufe. Duree dhuguma naaf inni edee wajjin raabbanne ni soomne. Ee haa wajji raabbanne haa ni Lakka akkanuma jirtaa wate akkana taana. Guyyootiin guyyuma tokko tokko nyaatu jira. Ha? Guyyootiin miti. Guyyuu tokko tokko? Guyyumaan akka daddabee kaanus hedduu na dhugee onneen na hubuteetiin nyaaddee bas aannan faa dhugaa. Duu soomanaan hin ooleen maal duree akkana hin taana guyyuu. Sitti ni mujeeti kaasee asiin wayi. Natti hin dhiistu illaa yoo soomanni narraa hin cabin tahe yoo narraa cabe aadi. Amma sirraa cabu sirraa hin cabu. Narraa hin cabne kaanus maa jecha. Naguma bal'aa. Kaanus na lugaan jeerra. Yaa fi qaanfadhu hamaa rabbis godhe. Waa. Rabbillee sodaattu. Maaliif isa yaasi? Baatii tana qofa namni araarama rabbiitu gaafata akkamitti dhokottee nyaatte yaa. Kalaas iyyee ganaa nyaaddu walumaan tana qofa irra booda nyaaddu bas. Hangamu duraatu ichi jirtaan isaa horan beeku. Mee amma sijaajaan eessa jirti yaa rakkoon qabu? Sijaajaan. Ammoo soomana sirraa cabe hoo maaliif akkanatti nyaatta? Narraa hin cabne yaasin soomanni narraa hin cabne isa silaa soomanni narraa cabe siif himaami soomanni narraa hin cabne garuutu kaanuusuma osoo luusisumaan daddabee yaasin ni daddabee jiru. Luusisumaan irraa dadhabdoo wayi wayi olmaa jirta boqqonna mucaa namatti akka boqqonna riqiga nyaata biraatiin nyaataa mucaa. Dubree hoo? Dubatummaan hin qaama lamaa luusisee harma irraan dhiisin naan hin jenne. Barsan siin jee baran. Ta'ullee nyaata biraallee dabalii ni qabaa bare. Mucaa olmaan jirtu akkam soomana dhiiste duuba osoo sirraa hin jibin rabbillee sodaattu. Ammaan tana iyyarra wada nyaata. Arraa maaltu si nyaachisee hoo? Bara irra qofa guyyaa hedduu nyaatu jira. Laaggaa kun gisee kana itti kanaan arraa ammaa tana. Silaa soomana ta'uu baatte waan biraatiin si baa'umma. Kalaas illee ganaa nyaaddu dhiifama. Ganaa nyaaddu hin jee ganaa ittiin deebi'a. Anduumaan godhadhe tanaa hona jibbisiiste ammaa. Silaa nyaata ni gaallee nyaattu yoo takka indoomii nyaachuu jirta. Duboo nyaata biraa kaa barri sa'a tanaa nyaata biraan godhu jee. Kalaas. Mee mana yaa soomanaa sirraa cabe moo maali? Sababummaan itti nyaachuu dandeessee moo maali? Yaasiin ogguu dhibbata akkasii himee miisa ogguu dhibbata akkasii himee bar. Soomanni narraa hin cabne narraa hin cabne kaanusuma jechaa nyaachuu jira malee. Akkam kaanusuma jecha? Waan naqa isaa luguun harkatu yaa yaasii waan naqa isaa lugu dhabeeti kanatti ilaalu jira. Yaa mucaa waan ati nyaattu kana isii nyaachisi. Kana indoomii osoo hin taane nyaata biraa godhi. Indoomii kaanus nyaachisi jettee natti hin kaane. Hin nyaachisine indoomii maaliif nyaachista? Boo. Nyaata biraa nyaachisi harma gizuu takka takka gizee furtee fa'aa booda luusisi malee. Bas harma irraa dhiisu. Akkamiin dhiista haraami harma dhiisuun. Dubooree. Akkamiin godhu duboo? Nyaata biraa nyaachisi kaa. Hayyee nyaata biraatiin nyaachisaa bas hayyee naarii nammaati. Akkamittiin naarrisa? Khalaas khayaasiin ganaa nyaata. Yalla ammaan hin beeku si jaajaa naan dhiyoos. Ho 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 ho. Maali? Gattaa kaa. Maali isa? Biraanki. Soomanaan biraanki ta'e kan qaamattu isaati. Biraanki soomanaa diree sun ta'e baay'ee. Oho haa. Hayyee maali maali? Amma na arsitee oolu. Maaliif isee? Maal na lallabsiista amma beelee yoo baranu. Yaa akkana na lallabsiista. Wallahi ismarraa hin dalage garuu. Sorry yaa Yaasiin. Mee amma si yaayaan eessa ni salaata? Ni salaatta kaayis jaajaadhaati dhaabbadhu hafiitii na jalaan balleessini. Hooqaa dhoo samaahti wal. Naafiti biraankiti naafiti haa. Hayyee akkam seete dhugaa ani amma soomanni dhugumaan irraa cabeera malee bilaash yaaduutti hin jiru. Wallaahi billaahi. Wallaahi dhugumaan irraa cabeera malee. Kaanus hojii silaa nyaaddeeti. Gaafaan maali? Qofaan amma achi gara. Qofaan si Kaanus jechi silaa nyaadde gaafaan dhalee baranaa irraan tana dhaleeti. 40 xiyyaarraan tanaati boru soomanni ta'e ramata kute. Sanuun mun soomanne amma kana akkamitti hin ta'e duba kaanus amma. Gaaraanuu ajaa'ibnatti naa jechuun kaa'ee. Soomana kutee mun soomanne kan hin dhalee 40. Akkasii soomanni irraa cabe malee yaani biraan kumaan sirriitti dalagee xixiqqoo ni jira. Fursaa soomanni irraa cabnaan waan mee yaasin diroo soomana kanaan boksii na gallakkisamu anaa soomana diis na gorsamu akkamii jeetiin duraan daawwattoota kiyyaa dura himee. Jechuun baay'ee haa ta'ullee akkamii soomana keessa nama dhowwu humni isin jirtu. Anis hangaate sabrii qabdus keessa silaaluu fedheeti wallah. Akkasii bareedaa firaankii bareedaa na daleede jabaadhu anis wal agarra ga'a soomannee gahu. An soomana keessa guddaa sun qofaan dalage. Anis tun tasoomanaa jeetiin dalage malee mush biraankii jeetii miti. Amma tun tasoomanaatii mi halaal soomana maa soomantaa yaani soomanni keessa dhufee malee biraankii biraati. Saniif malee biraankii biraan dalaguu hanqa soomanni bahu garuu akkaan sirraa kafaladde kunoo sirraa kafaladde yaani. Kafalattee jirti anis irraa hin kafaladda. Koomantii jalatti irraa kafaladhu jaanti naa barreessa. Sarifu galatooma nama salaatuuf hin deema hanga viidiyoo biraa wal agarrutti assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Akkasii gaabbaleen kee salaatu kutee yaasin garuu maashaallah tabaarakallah obse qaba maaliif yoo jettan ani akkasuma cal jeetuma narraa haasoo babbareedaa ni jira miti haa kaniif hin lolle kaniif hin aarre kaniif maaliif nyaatte jee lolle akkasitti tasgabbaa'ee haasoon seene maashaallah tabaarakallah soomana namni gizee soomanu soomana kana afaaniin ni soomana ijaan ni soomana gurraan ni soomana harkaa miilee fiitiin ni soomana jechuudha bakka hundaan ni soomana akkasi maashaallah jaarsi kiyya maashaallah rukuudhee fiitiin jira maaliif yoo jettan bakka hundaan akka inni soomana qabu ibsee jira kanii sin lolin suutuma na gaafatee maaliif hin soomanne jee akkuma nama yaani ni sin lolin silaafa ani wallaahi akka yaada kiyyaan dubii san hunda dha'ee na harkaa ganna gazeetii yaade maaliif yoo jettan soomanni sirraa cabe laa narraa hin cabne. Maaliif nyaata duba akkanumatti nyaachuu hin cabne akkanumatti nyaachuu jira kana kanaan ji'eeni akkasii hojjenni maashaallah obseetuma hayyee maaltu nyaachisi dubii osoo hin cabin kaanus itti nyaata kaanus aannan obaasa kaanus nyaata biraa nyaachisi akkasii maashaallah obsa qaba jechuudha qooddee fitiin jira biraan kee kanarratti maaliif yoo jettan leennu silaa dhiira biraa taate soomanaan qabajee wajji hiraabbadhee hiraaba wajji nyaannee soomana wajji wal julluuqannee wajji furree jechuudha soomanni irraa cabee inni quba hin qabu gizeen deebi'ee anaa nyaatu na harke kaanus maayicha ammas kaanus maashaallah kun ummaa mataa fi baatee 2 guyyaa 2 moo 3 qofaatu fi jechuudha laa guyyaa 2 3 miti guyyuma muraasaatu hafe mataa fi baatee 2 gahuudhaaf. Akkasii kana hunda maashaallah tabaarakallah jechuudha amanee tole suutana raajee kaanus nyaata nyaachisii kaanus aannan obaasii kaanus wanta godhi malee kana jettee hin furinni ati hayyee manumaan salaata si yaajumatti yanaa kan dijee akkasitti haa maashaallah sirri tasgabbaa'ee soomanu jira soomanni isaa rabbi irraa qeebalu maashaallah qaamaa fi qalbiinis waa hundaanis soomanu jira silaa leennu silaa nama hedduu aaruu tahee silaa biraankiin kun nama ni aarsa maaliif gizee jaartiin sababa dhaba jechuudha sababa daa'imaatiin gizee nyaata nyaatte kalata maaliif yoo jettan Tanuma tana keessa biraankii kanarraa dogongoree hin fudhatinaa maaliif warri ilmaan qabdan ilmaan keessan yoo nyaata nyaachuu eegalan soomana isin dhorkan ani wallaahi amata kute jechuudha anaa arraan tana 40 kiyyaati boru soomanni ta'e alhamdulillah rabbil aalamiin kan hin guyyaa takka ifirraa hin qadeessiniin soomana kiyya soomana deefite jechuu warra rabbi irraa qeebale rabbi nu haa godhu akkasii isin warri daa'imman qabdan sababa daa'ima godhattanii sababni daa'ima na luugaa onneen na harkifatam naamin haasawaan biraankii keessa jeessan akka dogongora fudhattanii akkas jettanii soomana keessan hin dhiisne jechuu ilmoo yoo xuuxxoo dhuyde xuuxxoo obaasaa ganama sa'aa jaharraa sa'aa ganamarraa ilaa hanga sa'aa jaha harma keessan obaasaa leennu gizee hiraabbatanii rafan harmi ni coba ilaa hanga sa'aa sanii garuu sa'aa jaharraa ilaa hanga furtanii xuuxxoo obaasaa yoo daa'ima taate xuuxxuma amma ammaan godhaa fi asiira kana kana godhaa fi yoo immoo nyaata nyaattu taate nyaata adda addaa nyaachisaa ilmaan sababeeffattanii akkanii fi isin soomana keessan hin dhiisne asumaaniin gorsa gabaabaa kana isin dabarsa ilaa hanga sa'aa jaha luusisaa wanni hin jeefi ganamarraa ilaa hanga sa'aa jahaa jechuudha hogguu luusiste Sa'a 6 booda bas nyaata ati coomni bareedaan si keessaa dhumee jira, hadhooytu ta'a jechuudha san booda. Saniifuu hadhooytu si keessaa luydee jechuudha. Hadhooytu hadhooytu akka luydee isiidhaas garaan sirraa hin yaafne, sirraa hin dhukkubne. Daa'ima kee ilaa hanga sa'a 6 harma luusisi. Sa'a 6 booda immoo ilaa hanga furtutti harma kee luusisi. Maaliif yoo itti hadhooytuudha itti taha. Asumaan viidiyoo kana keessatti yaada bareedaa akka isin irraa fudhattan abdiin qaba, garuu dhiifama naa godhaa, viidiyoon kun maaliif yoo itti soomanaan raajaba kana kana yoo keessa dhufee isin mufachiise akkasii. Viidiyoon kiyya kaarraan tana asumarra raawwata. Biraankii yaasin irraa kafaladhu jettanis, an biraankii soomana hin tahin irraan kafalanne, kanuma soomanaatiin irraa kafaladhe. Obboleeyyan kiyya, viidiyoon kiyya kaarraan tana asumarra raawwata. Hanqa viidiyoo biraa takka biraankii biraatti walitti deebinu, umma kaanus like, subscribe, share godhuu hin dagatinaa. Yoo viidiyoon kun isinitti tole, nutti tole jaa. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.